har'ammoo guyyaa 15 isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraa Botoroo Boonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf simmoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaa irra jirtuu fi wanni lafa jirtu gargar. Inga ummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu, harka hin laattu, hin jilbeenfattu, ni injifatti. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kana dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhanna. Dhibba barbaanna, dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a yookaan ammoo bilisa si baasa. Kanuma jiru harka kennuu. Har'a fulaa jirtanitti dirqama Oromummaa keessanii namni kaleessa waraan bilisummaa Oromoo baatiidhaan taanuudhaan waan meeqa gochaa turtan har'a yoo hin beekinillee beektanii dirqama Oromummaa wareegama Oromummaa ofii fuutanii xiqqaa guddaan fulaa keessan tiffachuus hin feesisu. Hojii diinaa keessan jiru, kaambii keessan jiru jettanii ammoo warroonni son beekin seelii diinummaatiin hojjetan. Oromoon duriyyuu jaarsaa xiqqaa guddaan oolchee wal bulcha malee waajjiratti yaamee caasaa takka na godha, caasaa seera akkas naa godha jechi jedhu dhar. Faanni xiiqiif imaltu dafqa haaloo cobsiti waraansa filkee danuu kaayyoof jecha obsiti isa kaan baastee himaa kan hin malle dhoksiti jiruu sabaatiif jettee qoonqoo ishee agabsiti jiruu sabaatiif jettee qoonqoo ishee agabsiti. Daandii murannoon saaqee irbuuf dhaamsi jaallanii haga dhufee as ga'e erga gaafee galanii lubbuu hedduutti kennaa dararaa damdamataa karooricha xumuruuf nu daandii jalqabata karooricha xumuruuf nu daandii jalqabata. Yeroon ishee dhiyaattee baggalchi barii bahee fiixeen ifaa argamee biiftuun bariillee bahee fooliin urgaa finfinnees daran sammuu nu gahee halkaniif guyyaa fiignee miilla keenya guggubna aara galfii of dhorkinee faajjii keenya mul'ifna dhiyootti finfinnee geenye diina keenya urgufna dhiyootti finfinnee geenye diina keenya urgufna. Hiddaan nuura isheerraa biqiluu keenya beekna shaggar duruu kan keenya waboon marsinee eegna waardiyyaa isheetti taanee akka itti bulchinu beekna imalli keenya achi nuti waboon galaana dhiyootti shaggariin geenye irra gaxxangalaana dhiyootti shaggariin geenye irra gaxxangalaana. Shakkiif of duuba deebiin kaayyocha keessan jiru sadoon dhuunfaaf kan biroon karoorichan jijjiiru daangaa ishee kaleessaa hundumaa deebisna lafee keenya cabsinee faajjii keenya mul'ifna irbuu gootawwanii qabsoodhaan finiinsina iddoo dhiigni cobee firii biqilchina kaayyocha xumuruuf jabaannee cichina kaayyocha xumuruuf jabaannee cichina. Ifaaja qabsaa'otaaf hojii kabajamaa mul'atni fuulduraa achi keessaa argama bilisummaaf deemna irratti of kitimaa faanicha faanaan dhufeef faana imalaa taanee halkaniif guyyaa fiigna barbaadduu haqaa taanee halkaniif guyyaa fiigna barbaadduu haqaa taanee. Na dhageessaa yaa tokkittii biyya Oromoo waa'ee keen waa odeesseem na dhageessee taarrammoo naaf jabaadhu yaa tokke akkuma kee kaleessaa ni turtan nuun hin jedhin obsiin eeg maleessa ni turtan nuun hin jedhin obsiin eeg maleessa. Daandii dharri cuqqaalee dhiigaan of duraa jiraa alaabaa keenya ol kaasaa daandii imalaa jirra malee hin hafne tokkittii hundaan guutuu. Annuura keetti dhufna booranaadhaaf baarentuun ilmaan sekoodhaaf mandoo warri maccaaf tuulamaa jabaadhaa xiiqiin keenya guyyicha kabajamaa jabaadhaa xiiqiin keenya guyyicha kabajamaa. Egaa xumureeraa fixee walaloo koo nagaan naaf jiraadhaa Oromoo sabni koo gabaabseen dubbadhee goola beedhaamsa koo yeroon yeroo dhumaatii diinaaf yeroo muddamaa xumura jala geessee dhiyaatte bilisummaan yeroo dhiyoo asitti kun riqaa gabrummaa dammaqaa biyyaaf kaa qeerroo kaa qabsaa. Kan qabsiisan hin dhaabne
walgeesse keessaa fi alaa daandii dhugaa gad hin dhiifne dhaloonni haaromsaa oolaa qaanqeen qabsiisan hin dhaabne walgeesse keessaa fi alaa daandii dhugaa gad hin dhiifne dhaloonni kaayyoosaaf lolaa daandii dhugaa gad hin dhiifne dhaloonni haaromsaa oolaa dhaloonni kaayyoosaaf lolaa qeerroon sanyii Taaddasaa fi sanyii Alamuu Qixxeessaati qeerroon sanyii Elemoo fi sanyii Aneessoo Waareeti qeerroon sanyii Laggasaa fi sanyii Irreessoo Caalaati qeerroon sanyii Magarsaa fi sanyii Faafan Doyyooti qeerroon sanyii Baawwaatoo fi sanyii Yassan Ammeeti sanyii Buruusoo Borooti sanyii Nadii Gammadaati urree haqaarraan dabinaa moggaa eenyummaa ofiitiif falmachuun mirgaa gootonni dhiiraaf dubartiinuuf ragaa sanyii Warqituu Ayyaantuu Dagaa Haashaa Aliitii fi Fuulanii Boruu Haashaa Aliitii fi Fuulanii Boruu sanyii Abboomaa Mitikkuuti kakka Abdii Maamma Qopheef sanyii Mustafaa Rawweeti kakka Ibraahim Baadiyyaaf sanyii Yoosef Gammachuuti kakka Daadhii Galaanii fi sanyii Haacaaluu Hundeessaati kakka Eebbisaa Addunyaaf sanyii Usmaayyoo Muusaati sanyii Hambisaa Sooleeti sanyii Jaatanii Aliiti qeerroon sanyii goototaati abbolii faayolii dargaggoof shamarri hayyootaaf hoogganii qeerroo fi qarreeni dhiigni qabsaa'ota keenyaa biyyaaf sabaaf dhangala'ee dagatamee akka nafne lafeen qabsaa'ota keenyaa biyyaaf sabaaf kan harca'ee gatii dhabee akka nafne kan bahaa fi dhihaa kaabaa fi kibbaanii haa wal jabeeffannu xiqqaa fi guddaanii tokkummaa dhiigaa fi lafeen ijaarame akka hin diigamne guddaa fi nagaan qoodamne tokkummaa dhiigaa fi lafeen ijaarame akka hin diigamne gantaa dhuunfaatiin sobamne akka hin diigamne guddaa fi nagaan